mootummaa butute impaayera butute jala barcuma qabuudhaaf miti gaafaa'uun kan ijaarame kanamni kana gochaas hin jiru kanarraati shakkii tokko hin qabaatina kana tiksuudhaaf hin jiru dhiiga ijoollee keenyaatiin dhiiga isaaniitiin marree buddeen nyaachuu hin dandeenyu dhiigatu jira eega nuti galma kana keessa seenneeti Oromoo meeqa du'e laata inni jiraachuu dadhabe immoo deebi'ee waraanatti deebi'e lolachaa jira har'as mana isaa keessa jiraachuu hin dandeenye biyya isaa keessa jiraachuu hin dandeenye barachuu hin dandeenye qotee jiraachuu hin dandeenye hojii hojjechuu hin dandeenye kanaatiif waan inni gochuu danda'u bosona dhaquudha maadhaxxee namitti hin jedhu dhiibamee dhaqe waan godhu dhabe maal godha namni yoo manni isaa gubate fakkeenyaaf kanumti nu wajjin mana hidhaa ture kan nuti beennu nama baay'eetu jira abbaan hidhame ilmi hidhame kan wajjin turan gaafa mana hidhaatii ba'anii abbaa sin hidhu deebisanii amma immoo ilma hidhu hojiidhaa hin ari'u gaafa waan godhan dhaban dhufanii nagaa nutti dhaamanii nuyi hin deemne hidhaas hin dadhabne lafa jiraan nus hin qabnu mana isaanii irratti gubannu warratti waan gochaa turtan hundumaaf galatoomaa isiniin jechuu barbaada biyya keessatti carraa akkanaa hin arganne biyya keessatti namoota nu wajjiniin dhaabbachaa turan mana hidhaatti dhufanii nu dubbisaa turan kiiloomeetira hedduu deemanii halkaniin deemaa bulanii kan dhufaa turan kan uffata huccuu bitanii achitti nutti uffisaa turan rakkoo keenya hundumaa sodaa sana keessa bahanii mo'atanii dhufanii kan nu waliin qooddataa turan akka keessan kan bira dhaabbannee galatoomaatti jechuu hin dandeenye maaliif haalli biyya keenya keessa jiru bilisummaadhaan akka kanatti ta'anii haasa'uu dhiisaati nama 3-4 ta'anii wal ga'anii akka Oromootti wajjiniin mari'achuun illee haga har'aatti hin danda'amu dhugaan nuti keessa jirru biyya keenya keessatti kanadha biyya ormaa keessatti bilisummaadhaan haga kana teessanii baay'attanii konkolaataa keessan bakka feetan dhaabbattanii abbaa feetanii waliin dhuftanii sa'aatii feetanitti deemuun hafee nama 3-4 ta'anii biyya sana keessa sossoo'uun hin danda'amu namoonni ammallee mana hidhaa jiru waggaa 3 dura guudhufnee fi har'a tokko miti ani ispiriitiin koo tokko miti hafuurri koo gaafa sanaa fi inni har'a tokko miti kaleessuma guyyaa kaleessaa eeguma nuyi as galleeti Oromoo irra waan ga'aa jiru baay'een keessan nageessaniitu ta'a dheengadda kana torban kana keessa maal akka ta'aa ture baay'een keessan quba qabdu ta'a konkolaataa irraa buusanii jumlaadhaan akka fedhanitti ajjeesu biyya sana keessa ilma Oromoo harka isaa dudduubatti hidhaniitu rasaasaan tumanii ajjeesu har'a garuu afaan keenya barachuu dhiisaati afaan keenya nuyyuu afaan keenya akka nuyi dubbanne nu ayyamuu barbaadan afaan keenya akka nuyi dubbannu iyyuu gaafa sana barachuu barbaadaniiru dubbachuu barbaadaniiru har'a immoo sinumaa dubbattu afaan keessan nuun jedhu hamma sana hamleen keenya cabee dhugaa dubbachuudhaaf kabajaan keenya hamma kana rukutame ormi kaleessa nu sodaatu har'a miidiyaatti ba'ee akka garaa isaatiitti waan barbaade nuun jedhee nutti dubbatee fayyaadhaan naqee rafee bula ijoolleen Oromoo gaafa sana qabsoo kana finiinsitee nuunis nu abdachiiftee mootummaa amma jiru kanas immoo jijjiirama jettee itti kennitee deebite baay'een ishee lubbuudhaan hin jirtu har'a baay'een isaanii lubbuudhaan hin jiran isaan kan mana hidhaa jiru isaan kan utuu biyyaa ba'anii utuu baqatanii galaana keessatti gammoojjii keessatti dhumaniiru isaan kan immoo rasaasuma mootummaa kanaatiin dhumaniiru warri hafe immoo mataa isaanii buufatanii dhokachaa as jechaa achi jechaa baqachaa akka bineensa biyya isaanii keessatti rifachaa jiraachaa jiru kun dhugaa har'a keessa jirudha kana dhoksuun hin danda'amu kanaatiif nuyi ba'uun keenyaanii fi Jawaar ba'uun keenya duwwaan gammachuu guutuu hin fidu hooggantoonni adda bilisummaa Oromoo akka jiranitti guutummaan isaanii mana hidhaa jiru yeroo hidhaman iyyuu jechuudha bakka aniif Jawaar itti hidhamnee fi bakka warri isaan itti hidhaman illee garaagara ture dhugaa isaa dubbanneef isaan gammoojjii keessa olii gadi naannessu bakka itti jijjiiru akka namni dubbisnee godhu akka galaan isaan dhaqqabne godhu akka isaan yaaliin arganne godhu rakkoo guddaa darara guddaatu irra ga'ee jira ammallee rakkoon sun dararri sun isaan irra jira
yeroo meeqa mana murteeti haga haa lakkifaman jedhee abbaan murtee yeroo gadi lakkisu deebisanii immoo qabanii yeroo poolisiin tokko gadhiisu poolisii biraan immoo qabee fudhatee deema butee kana keessa jirra dhiiroo haadha. Kanaaf anaaf yeroo gammachuu miti isiniif illee yeroo gammachuu ta'uu hin danda'u. Dhuguma nuyi ba'uun keenyas salphaadha jechuu koo miti haa ta'u iyyuu malee guutuu ta'uu hin danda'u. Qabsoon keessan itti fufuu qaba. Hiriirri keessan kaleessaa itti fufuu qaba. Gargaarsi keessan kaleessaa gargaarsi isin kaleessa gochaa turtan dhaabbachuu hin qabu. Hogganoonni Oromoo anaaf Jawaar duwwaa miti. Dhuguma namoonni tokko nu wajjiniin ba'aniiru. Hamzaa Booranaa fi Dajanee Xaafaa nu waliin dhufuuf turani qaama imala kanaa ta'anii haa ta'u iyyuu malee sababii viizaa argachuu hin dandeenyeef biyya keessatti hafaniiru. Garuu nagaa keenyaa fi galata keenya uummata biraan nuu gahii jedhanii amma daqiiqaa muraasa dura naa bilbilanii turanii galata isaanii fudhadhaa. Isaanis silaati qaamaan nu gidduutti argamu turanii sababii kanaaf hin argamin waan hafaniif jechuudha. Egaa akkamittiin deemnee mootummaan kun akkamittiin haala kanarra akka inni ga'e isin ibsuu nu barbaachisu. Abdiin keenya akkamittiin akka nyaatame akkamittiin booddee akka deebine dhuguma akkuma sila Jawaar dubbate waggaa 50 dura bakka turreerra hin turre 2018 baay'ee deemnee turre baay'ee abdannee turre baay'ee jabaannee turre ulfina sargannee turre waggaa lamaan kana immoo hagama akka booddeetti deebine akkuma dubbanneedha jechuudha. Kanaatiif qeerroon kaleessa akka intarhaamuutti yeroo inni lakkaa'ame akka sanyii duguugduutti lakkaa'ame galati silaati galata galfachuun nurra ture galata sanas dhabe hojiis dhabe barumsas dhabe ulfinas dhabe deebi'ee akka hattuutti akka shiftaatti ilaalame kanarra geenye inni jiraachuu dadhabe immoo deebi'ee waraanatti deebi'e lolachaa jira har'as mana isaa keessa jiraachuu hin dandeenye biyya isaa keessa jiraachuu hin dandeenye barachuu hin dandeenye qotee jiraachuu hin dandeenye hojii hojjechuu hin dandeenye kanaatiif waa inni gochuu danda'u bosona dhaquudha. Maa dhattee namitti hin jedhu hin jiru dhiibamee dhaqe waan godhu dhabe maal godha namni yoo manni isaa gubate fakkeenyaaf kanumti nu wajjin mana hidhaa ture kan nuti beennu nama baay'eetu jira abbaan hidhame ilmi hidhame kan wajjin turan gaafa mana hidhaatii ba'anii abbaa sin hidhu deebisanii amammoo ilma hidhu hojiidhaa hin ari'u gaafa waan godhan dhaban dhufanii nagaa nutti dhaamanii nuyi hin deemne hidhaas hin dadhabne lafa jiraannus hin qabnu mana isaanii irratti gubannu warratti amma nama kana maa bosona dhattee namitti hin jedhu jira attamittiin jechuu danda'a eessa haa jiraatu eessa haa dhaqu eega jiraachuu dadhabe maal gochuu qaba taa'ee duurra lolatee yoo du'e namicha kanatti murteessuun hin danda'amu. Kanaaf haalli nuyi keessa jirru har'a fakkaata mootummaan addunyaa kanarratti mana qotee bulaa mana hiyyeessaa gubee bira dhaabate itti sirbu mootummaa Itoophiyaa malee argine hin beeknu nuti. Mootummaa nama osoo lubbuun jiru ibiddatti waadee gubee gaggaragalchee akka nama foon waaduutti guggubee osoo hin gaafatamin hafe mootummaa Itoophiyaa malee dhageenye hin beeknu. Kanaatiif nuyi amma dubbachaa turre kanaan duras nagaa barbaannaa yeroo jennu maal jechuu keenya mootummaatti maa jirra nagaa buusi uummata kanaaf uummata kana hin dararina hin ajjeesina jiruu hin dhowwina jiraachuu hin dhowwina akka kanatti uummata waamne itti haasa'uu hin dandeenye kanaaf isinitti kan nuyi haasa'uu dandeenye waa'ee nagaa isinitti himuu dandeenye yeroo isinitti himnu mootummaan haa dhaga'uudha malee isintu jeeqaa jira jechuu keenya miti uummatatu jeeqaa jira jechuu miti uummatatu mootummaan rakkisa jechuu keenya miti kan nuti jechaa jirru haa dhaga'u mootummaan haa dhaga'u nuyi mootummaa adrees gochaa jirra uummata kana nagaan dhowwini yoo akka kanaatti itti fufimmoo isiniin itti gaafachuudhaaf ilaa mootummaan nu dideera akeekachiifnee dadhabne itti himnee dadhabne gorsinee dadhabne nu bira dhaabbadhaa jennee akkuma kaleessaa duula isin waammachuudhaaf qabsoo keenya isa kaleessaatti deebi'uudhaaf qabsoo keenya isa karaa cufuutti deebi'uudhaaf qabsoo keenya isa
mala adda addaatiin fayyadamne mootummaa isa darbe sana ittiin kuffisnetti deebi'uudhaaf ammas kanaaf akkasiin beektan barbaada. Akka kanaatti akkasiin nu hubattan barbaada. Gara fuulduraatti maal gochuu qabna isa jedhu irratti akkasiin quba qabaachaa deemtan. Nu hojiin keenya mormituudha. Hojiin keenya mormituudha. Morkattuudha. Aangoo barbaadna. Saba keenyaaf jecha aangoo barbaadna. Mootummaa Oromoo ijaaruu barbaadne amma Jawaar dubbateera. Mootummaa mataa keenya kan Oromootiin hoogganamu, kan risoorsii Oromoo tiksu, kan biyya Oromoo tiksu, kan nagaa Oromoo tiksu, kan daangaa Oromoo tiksu, kan akkasii ijaaruu barbaadne. Mootummaa butute, impaayera butute jala barcuma qabuudhaaf miti gaafaa'uun kan ijaaran. Kanamni. Kana gochaas hin jiru. Kanarraati shakkii tokko hin qabaatina. Shakkii tokko hin qabaatina. Kana tiksuudhaaf hin jiru. Dhiiga ijoollee keenyaatiin, dhiiga isaaniitiin marree buddeen nyaachuu hin dandeenyu. Dhiigatu jira. Eega nuti galma kana keessa seenneeti Oromoo meeqa du'e laata yoona? Meeqatu du'e laata? Otoo bilbiltanii gaafa si baatan amma namni baay'een iddoo akkasitti abalu du'e iddoo akkasitti yookaan feesbuukii yoo bantan wayii tokko argitu. Lubbuutu itti kaffalamaa jira. Kana jala barcuma qabuu hin dandeenyu nuti. Hin danda'amu. Itti himnaa, hin akeekkachiifnaa, dhaabbadhu jennaa yoo isaan didan nus hin duullaa, isinis hin duultu. Kanaaf dhiiroo waa'ee eenyummaa keenyaallee deebisnee dubbachuu dadhabne yoo eenyummaa keenya waa'ee Oromoos haa ta'u waa'ee saba biraas haa ta'u waa'ee afaan keenyaas yoo dubbanne akka xiqqummaatti lakkaa'ame deebi'e xiqqoo taatan gandatti galtan gadi irrattan akkas taatan jedha. Nuyi kana fudhachuudhaaf hin jirru. Nuyi kaleessas gaafa ijaaramne waan ittiin ijaaramne jalqaba mataa keenyaa maqaa keenyaatti jalqabee beekamaadha. Kanas jala mureessuun itti himuun barbaada. Nuti Koongireesii Federaalawaa Oromoo jedhamnee waamamu. Dhaabbi keenya har'a toon taane gaafuma jalqabee mala qabsoo isaatiis lafa kaawwatee jira. Garamitti akka deemus lafa kaawwateetti jira jechuudha. Akka baay'ina keenyaatti, akka teessuma keenyaatti, akka risoorsii keenyaatti ofii keenya bulfachuu danda'u mirga kana gonfachuudhaaf falmachaa jirra. Garba namaa ta'uudhaaf falmaa hin jiru. Sabab sablammii biraa wajjin nagaa jiraachuu barbaada. Garuu harka tokkoon wannoo ta'uun hin danda'amu. Nagaa namaa kenneef nagaadhaan wajjin jiraachuun barbaachisaadha. Oromoon nagaa barbaada. Nuyi wannoo keenya keessa vaaliyuu keenya keessaati sana keessaati baanii hin beekne. Ammas kanumaaf qobsoo. Kanaatiif yeroo waa'ee nagaa yeroo haasofnu nuyi kanaan dura waggaa meeqa duraatii jalqabee tartiibatti hin deemaa jirru qabna. Maal jechuudha kun? Biyyi keenya rakkateera, nagaa dhabeera, beela'eera. Mootummaan nagaa dhowwateera. Warri diddan immoo mootummaa nagaa nu dhowwate kanaaf hin jilbeenfannu nus waraannee lollee duunaa yookaan immoo mirga keenya deeffanna jedhanii warri jiran immoo jiru. Kana gidduutti qoonni hin jiru. Dinagdeen guddataa hin jiru. Nagaan hin jiru. Baratamaa hin jiru. Rakkoo kanatu jira. Kanaatiif maal jenna nuyi? Dhaaba warri kuttan. Uummataan jechaa jirra miti kana bara. Uummatatu rakkoo uuma jechaa hin jiru nuti. Inni tokko mirga isaatiif falmataa jira. Inni tokko immoo ani mootummaadha jedhee waraana labsee jira. Kanaatiif lamaan keessan iyyuu dhaabaatii bakka tokko taa'atii gara mareetti deebi'a. Kanaatiif national dialogue yeroo jennu nuyi waraanni bilisummaa Oromoo, waraanni TPLF, mootummaan taa'anii dura haa mari'atan. Waraana dhaabuu irratti walii haa galanii jenna. Kana jechuun qawwee keessan kennaa jechuu keenya miti. Qawwee kennaa hin jennu nuti. Qawwee keessan kennaatii taa'aatii mari'adhaan jedha. Qawwee eega kennanii marii maalii barbaachisa? Marii hin barbaachisu eega kennan. Kanaatiif lafa jirtan jiraadhaatii waan qabdan qabadhaatii taa'aatii mari'adhaa. Egeree biyya kanaa irratti taa'aatii mari'adhaatii murteessaa. Hin baasu TPLF wajjin wal tumanii daaraa wal godhanii wal mo'uu dadhabanii tomma deebi'anii taa'uudhaaf jedhu. Mootummaan immoo
TPLF wajjiniin nan haasa'a garuu waraana bilisummaa Oromoo wajjiniin hin haasa'uu jechaa jira. Nu immoo maal jenna? Haasa'uun dirqama. Adda bilisummaa Oromoo wajjiniin haasa'uun waraana bilisummaa Oromoo wajjiniin haasa'uun dirqama. Dhukkuba wal fakkaatuuf qoricha adda addaa hin kennan. Achitti mareetu baasa eega jedhameeti lolaa fi asittis mareedhuma duwwaatu baasa. Taa'anii mari'achuudha. Maaltu bosonatti isin geesse? Ijoolleen achi jiran koo baay'een isaanii namoota digrii qabanidha. Namoota beekumsa qabanidha. Namoota hawwii guddaa qabanidha. Namoota abdii guddaadhaan baratanidha. Namoota gara fuulduraatti karoora guddaa qabanidha. Namoota sammuu hin qabne miti. Namoota bosona keessa taa'ee muka nyaatee agabuu buluudhaaf namoota fedha qaban miti. Garuu roorroota achitti isaan geesse. Roorrootu isaan galche bakka sana. Kanaati wajjin haasa'uun barbaachisaadha. Maaltu isin geesse yoo maal guutame deebituu jedhee mootummaan taa'ee wajjin haasa'uun barbaachisaadha. Barbaachisaa qofa otoo hin taane dirqama jennan. Dirqama. Yoo kana ta'uudhaa baate namuu waraana bilisummaa Oromoo ta'uudhaaf jira dhumarratti. Taa'anii wajjin haasa'uun barbaachisaadha. Nagaan bu'u akka bu'u yoo barbaade mootummaan akkuma TPLF wajjiniin haasa'uu jalqabe yookaan karoorfatee jiru waraana bilisummaa Oromoo wajjinis taa'ee gaaffii isaanii keessummeessuun dirqama isa jedhu kaasuu barbaanna jechuudha. Kanaatiif yeroo qabsaa'ota yeroo tokko akka gaariitti utoo hubannee gaariidha. Namuu akka itti gara qabsootti dhufe qaba. Namuu akka itti gara qabsootti dhufe qaba. Akkuma dammaqetti dhufa namuu. Akkuma dammaqetti gatii baasaa dhufe hundumtu. Namni gatii hin baasin iddoo kana ga'e hin jiru. Namni dhiiga ilmaan isaatiin dhiiga obbolaa isaatiin utuu du'aa jiru utuu ajjeefamaa jiru utuu dararamaa jiru biyyaa bahu utoo biyyaa bahaa jiru karaa wajjiniin taa'ee araaramuu kan barbaadu hin jiru. Araaramiti amma taa'anii haasa'anii waan walii kennanii waan walii fudhatan walirraa fudhachuudha. Haqa walii deebisuudha amma. Haqa walii deebisuu barbaachisa jechuudha. Kanaaf qabsoon keenya kana fakkaatti. Kaafaawwan yeroo nuti mana hidhaa turre paartiin keenya akka danda'e hojii hojjechaa turre. Achiisa baane akka amma Jawaar dubbate paartii keenya Oromoo fakkeessuu ture yaadi keenya. Oromoo fakkeessuu. Bifa kamiin iyyuu Oromoo waan fakkaatu. Gaafuma laalan kun paartii Oromooti akka jedhamutti san ijaaruudhaaf yaalii guddaa goone milkoofneerra mooti. Paartiin keenyarra paartii Oromoo fakkaatu bifa kamiin illee qeequun hin danda'amu dhugaa isaa dubbanne. Maaliif maal hojjechaa turtan isa jenna sanarratti biizii taane isa achii kaane immoo dhufnee isin dubbifnee isin galatoonfannee humnaan isinii waliin eega mari'anneen booda hojii keenyatti galuudhaaf dhufne. Kana nu hubadhaa. Hin turtanii hojjettanii hin fudhanna. Eega baatanii hin turtanii kana gochuu diddanii hojjettanii dhuguma hin fudhanna. Utuu namni du'aa jiru utuu namni akka kana dararamaa jiru xiqqoo miila keenya harkisuun keenya noolle dhugaadha. Isa hin fudhanna. Wanti nuti darbatamu tokko abdiin waan nurra tureef akka ta'e nan beekaan. Akka kanatti hin fudhanne. Abdiin waan nurra tureef. Akka abdii sanaatti immoo akka abdatamne sanatti immoo saffisa sanaan sababii deemuu dadhabneef yoo nu komattan maa nu komattanii hin jennu. Yoo nu loltan maa nu loltan hin jennu. Yoo jettanis nuyi qabsoo keenya hin dhiifnu. Eewufiyyuu jennee manaa hin baane. Gabrummaa hin barbaannu akka dhuunfaattis taanaan. Waanjoo hin barbaannu. Kana jala mureen isinitti himu. Waanjoo ormaa hin barbaannu nuti. Kanaaf ammas nu bira dhaabbadhaa. Ni qabsoomatti jirra. Araaratti hin jiru. Barcuma nama jalatti qabuus hin jiru. Kanas yaanni. Kana gochuus hin dandeenye. Utuu nuyi kana barbaanne akkamitti nu dhiiftu sin? Akkamitti nu dhiisuu dandeessu sin? Dhiiga namaati kun utuu sin nu dhiiftanii Rabbiin nu dhiisu kan. Rabbiin nu dhiisu. Hin danda'amu. Kanaaf ammas wal abdanna wal amanna wajjiniin haa sochoonu. Gaafa nuyi karaarraa jallanne gaafa nu eeddanii nu dhabdanii
eessa jirtan isinii maal taatanii kummaa badee kummaa karaarra jallateedhaan nu gaafadha eenyuun iyyuu sodaatina maal taate ati maal rakkoon kee jedhaati nu gaafadha garuu nu obsaa amma hojii batti jirra ittuma jirra hamma asii deebinutti nu obsaa kanumaan jechuu barbaada.